ani takka si dagadheen beekuu naan jedhe. Ani maqaan koo FY kanin jedhamu kanan jiraadhu Saudi Arabiyaa keessadha. Hiriyaa jaalallee koo jalqabaa waliin waggaa 2 ol waliin turre. Osoo qaamaa waliin beekiin akka nama wajjin dhalatee guddateetti jaalala keenya waliin dhandhamanna. Turtii waggaa 2 kana guutuu keessatti fageenyi keenyi homaa sababii nuuf hin taane. Anis baay'ee waan isan jaalladhuuf innis waanuma baay'ee na jaallatuuf waadaa waliif seennee jireenya keenya haaluma kanaan itti fufne. Turtii kanaan booddee guyyaa tokko garuu hiriyaan koo tokko bilbiltee akka inni hiriyaa gara biraa baafate natti himte. Anis dubbii kana amanuu waan hin dadhabeef jaalallee koo kanan gaafadhe. Innis anaan akkamittiin amanuu dadhabdaa kan ani siin jedhu dhiistee dubbii namaa akkamittiin dhageessa jedhee as deebi'ee anatti dheekkame. Anis sobanii namoonni nu gidduu seenanii anaa fi isa gargar nu baasuu barbaadanii jedheen dubbii hiriyaan koo akka obboleettii isheetti natti himteen dhiise. Otuma haala kanaan jirru jaalalleen koo kun guyyaa tokko bilbilee ani siin jaalladha. Maatii kee garuu hedduu nan sodaadha jedhe. Anis maali maatiin koo kan sodaataman namarraatii addadha moo yoo na fuudhuu barbaadde isaanitti ergadhu jedheen deebiin deebiseefi. Innis jaalalli keenyi waggaa 2 waan fixeef kanaan booddee anis maatii keetti ergadheen sin fuudha naan jedhe. Anis tole jedheen har'amoo bor maatii kootti jaarsa ergata jedheen yeroon eegu bilbila isaa na jalaa cufate. Irra deddeebisee yeroo hedduu yaalus homaa isa argachuu hin dandeenye. Anis haa ta'u jedheen itti dhiisee otoon obsaan isa eegaa jiru turtii yeroo muraasa booddee wanta gurri koo amanuu fi fudhachuu hin dandeenye fuudhee jireenya dhaabbachuu isaan dhagaye. Kan garaa koo rabbiin annoo namummaa kootti ishee na jaallattu. Anis dubbii kanatti baay'isee aaruun bakka hin jiru ofiin wallaale. Maal qaba dursee otoo anaan na gaggeesseera ta'ee jedheen ofittiin ceepha'e. Sababa kanaafis baay'een dhukkubsadhe. Hiriyaan koo dursitee waan kana beekte sun durumaa waan beekteettuuf baay'ee na jajjabeessite. Anis waan samiirraa gadi bu'eeyyuu dacheen baachuu waan hin dadhabneef jedheen jireenya kiyya abdiidhaan ittan fufe. Otuman haala kanaan jiraachaa jiru guyyaa tokko mana obboleettii koo osoo ni malaa jiru bilbilli ani hin beekne tokko bilbila koo irratti bilbilame. Anis jalaa kaaseen yeroon isa waliin haasa'u akka wal barruu fi kanaan dura sirriitti akka na beeku natti hime. Anis tole jedheen qaamaan ergan isa baree booddee turtii torbee tokko booda gaaffii jaalalaa naaf dhiyeesse. Anis xiqqoo tureen haala isaa ergan ilaalee booddee tarii hiriyaa kiyya na dagachiisuu danda'a jedheen hiriyummaa isaa tole jedheen keessummeesse. Hariiroon keenyis daran itti cimuun guyyaa guyyaatiin itti dabalaa dhufe. Otuma anaa fi inni haala kanaan jaalala keessa jirru turtii ji'a 5 booddee hiriyaan koo na dhiisee haadha manaa fuudhe sun dubbiin ati dhageesse kun hunduu soba ani homaa haadha manaa hin fuune ammayyuu siin jaalladhaa siin si dagadhee jiraachuu hin danda'u jedhee bilbila koo irratti naaf bilbile. Anis dubbii kanatti wanta abjuu keessan jiru natti fakkaate garuu deebiseen yeroo laalu sirrima hiriyaa koo duraatu anatti dubbachaa jira. Anis naasuu xiqqoo booddee fuudhuu kee dhagaheera haadha manaa kee akkam gootee dhufte jedhee yeroon gaafadhu innis homaa haadha manaa miti ergan sirraa fagaadhee hiriyaa kan jedhaniyyuu qabadheen beeku naan jedhe. Anis kana duratti hiriyaa jaalala isaarraa na dagachiisu argadhus onneen koo garuu jaalala waggaa 2 dagachuu waan hin dandeenyeef baduusaaf isaaf dhiifama goote. Ayalaalatu shaakee ayalaalatu ayalaalatu waayoo ayalaalatu. Haa ta'u malee anis yaada isaa tole jedhee fudhus amalli isaa garuu akka duraanaaf ta'uu dide. Bilbiluun bakka akkasiitti koottu naan jedha. Animmoo ulfinaa fi kabaja maatii koo dhabuu waan hin barbaanneef walitti dhufeenya gaa'ila dura jiruuf homaa faarallaadhuun ture. Bilbila hiriyoota isaa garaa garaatiin biluun yeroo hundaa nama biraa fakkaatee yeroo hedduus boqonnaa na dhorkuu jalqabe. Dhumarratti diduu kiyyas waan hubateef akkuma ofii bilbile ofumaa bilbila isaa deebisee cufate. Hiriyaa kiyya isa lammaffaa waliin illee yeroo sababa isaatti walitti buunus lammaffaa anis dhugaa jirtu hundumaa himeen balleessaa koof dhiifama gaafadheen walitti deebineerra. Amalli jaalallee koo isa lammaffaa kanaa baay'ee bareedaa fi nama jireenyaaf barbaadamu ta'us ani garuu of keessaa waan hin sodaadhu tokkoon qaba. Innis jaalalleen koo kun bakki dhaloota isaa nurraa fagoo waan ta'eef maatiin koo tole akka hin jenne nan beeka. Anisaan baay'ee nan jaalladha innis anaan baay'ee ni jaallata. Anaan akka haadha
manaasaa boriitti na laala, anis akka abbaa manaa koo boriitti laala. Garuu maatiin koo isatti akka nan heerumsiisne waan hin beekuuf kun anaaf jireenya koo keessatti sodaa guddaa ta'ee murteeffadhu wallaaleen baay'ee sodaadheen jira. Mee hadaraa yaa hiriyoota koo, utuu seenaan jireenyaa kun kan keessanii ta'ee jireenya keessaniif maal murteeffattu laata? Dhiphina keessan jiru keessaa akkasin na baastaniif abdii guddaan qaba. FY Saawud Arabiyaarraa nagaat galatooma. Ashamaa akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24 nagaaf jaalallii tokkummaan bakka jirtan hundumaatti hunduma keessaniif haa ta'u. Guyyaa irraa xalayaa obboleettiin keenyi FY Saawud Arabiyaarraa nuuf ergite isiniif qoodeen ka'a. Obboleettiin keenyi FY xalayaa kana nuuf erguu keef guddaa galatoomisiin jecha. Kabajamtootaaf hordoftoonni qophii Oromiyaa 24 illee rakkoo obboleettii keenyaaf otoo isin ta'ee maal murteeffattu jettee akka isheen nu gaafatteetti akka mataa keessanitti yaaddanii maal murteessuu akka dandeessanii fi obboleettiin keenya immoo murtee keessan irratti hundooftee yaada mataa ishee akka murteeffachuuf akka komentii jalatti yaada keessaniin gargaartan abdii guddaan qaba. Egaan anis yaada mataa kiyyaatti yookiin yaada dhuunfaa kootti yeroon isin geessu dubbiin dhimma jaalalaa kun icciitii gadi fageenyaa fi oksaa hedduu of keessaa qabus garuu jaalala keenya akka nuti duruunfannee gara fuulduraatti hin deemneef wantoonni dukkana fakkaatanii fuuldura keenyatti dhaabbatan hedduun jireenya keenya keessatti nu mudachuu ni danda'u. Haaluma obboleettiin keenya nuuf keesseen hiriyaan ishee kun bakki itti dhalate biyya isaaniirraa baay'ee fagoodhaan hin jetteetti. Tarii naannoo keenya keessa ta'ee waan sodaattu yookiin gaaffii kan sitti ta'u jira jedheen anis hin yaadu. Gaaffii kana akka nama naannoo biraatii dhufe tokkotti yookiin Oromiyaarraan addaa jedhee yaada. Maaliif atis gadi fageenyaan waan nuuf hin keenyeef ani akka kanaatti fudheen yaada koo lafa siif kaa'a. Jireenyi jaalalaa bakka kamittii fi eessatti akka uumamu tilmaamuun ulfaachuu ni danda'a. Haa ta'uutii garuu namni ati jaallatte sun kabajaa fi ulfina eenyummaa kee kan qabu yoo ta'e safuu aadaa fi duudhaa saba keenyaa nama eeguu danda'u yoo ta'e Oromoon duruu ni guddifataa ni moggaafata. Siin si kabajee jireenya kee guutuu si waliin jiraachuu nama danda'u yoo ta'e kun homaa kan duubatti si deebisu miti jedheen akka kootti nan yaada. Namoonni hedduun dhimma kanarratti ilaalcha garaagaraa qabaachuu ni dandeessu. Anis ilaalcha keessa waan hin kabajuuf ilaalchi kiyyaa akka dogongoraatti yookiin akka ta'uu hin qabneetti gootanii otoo yaaduu baattanii baay'ee natti tola. Dubbiin jireenyaa yookiin maatii dhaabbachuu fira haga akaakayyuu torbaatti yoo of keessaa kan hin qabne ta'e homaa rakkoon qabu jedheen irratti amana. Haa ta'uutii namni lafa kanarra jiru hunduu namumadha. Namni lafa kanarra jiru ilaalchi isaa jijjiiramuu fi haalota irratti hundaa'ee bakka duraarraa kaachuu kan danda'udha. Kanaaf of eeggannoo gochuun nama barbaachisa. Jireenyi akkuma argineen akka bishaan daakuuf seenan utaallee kan nuti keessa seennu miti. Takka utaalanii yoo keessa seenan akkuma seenanitti bahuun hin danda'amu. Kanaaf itti yaaduu fi xiyyeeffannoo gochuun baay'ee barbaachisaadha. Waa'een dhimma maatii keetii yaadni isaanii kabajamuu fi isaaniif dursa laatamuu qabus gadi fageenyaan wal hubachiisuu fi irratti taa'anii jaarsaan mariisisuutu furmaata. Isaan anaaf isiniitii olitti waa'ee jireenyaa ni beeku. Ittiin jiraatanii haga yoonaas rakkoo fi mudannoo garaagaraa waliin darbanii waliin jiraachaa waan jiraniif anaaf isinirra maatiin keenyi waa'ee jireenyaa sirriitti ni beeku. Wantoota nuti amma yaadaa fi ilaalaa jirru kana ija isaanii fuuldura jiraachuu dhiisuuyyuu ni danda'a. Wanta hundumaarra dhugaa jireenya hawaasummaatu dursa. Dhalli namaa biyya tokko gara biyya tokkootti yeroo godaanu hunduu jiruuf jireenya biyya isaa mo'achuu fedheeti. Namni akka barbaadetti biyya barbaade deemee addunyaa kanarra jiraachuu danda'u tokko lama hin caalu. Innuu maatii dureessaa keessatti isa dhalatedha. Wanti hubachuu qabnu dhalli namaa jiruuf jireenya isaa yeroo gaggeessu lafa kanarratti rakkoon yookiin carraan bakka garaagaraa isa buusuu ni dandeessi. Yeroo sanatti hir'inaa fi dhiphina keessaa nama isa baasu bakka jiru sanatti argachuu ni danda'a. Yeroo kanatti jaalalli ilaalchaa fi miira addaa waan qabduuf nama kana lamaan gidduutti uumamuu ni dandeessi. Daangaa fi sanyiin amalaa fi bifaan jaalalli hin hundaa'u. Addunyaa kanarra otoo naannofne amaloota garaagaraa hedduu arguu ni dandeenya. Haa ta'uutii garuu maatiin keenyi nama naannoo keenyaa yookiin ollaa keenya jiru waliin akka jireenya dhaabbannu barbaadu. Hinumaa laga lama kan ceenillee kan nu akeekkachiisan bakka tokko tokkotti ni jiru. Ilaalchi kun maalirraa ka'eeti yoo jennu akka nuyi qe'ee maatii fi fira keenyarraa hin fagaannee fedhanii
yaada isaanii nuuf laatu. Nuyiifis yaadni kun yaada gaarii fi homaa jaalalaaf iyyuu filannoo keessa kan hin galle. Haa ta'u malee garuu hedduun keenyi namoota waliin dhalannee guddanne waliin jalqaba irratti jaalalaan yoo wal fudhannee guddanne malee yookiin biyya garaa garaatti namni wal beeku nama biyya tokko yoo ta'e malee carraan jaalalaaf wal kaadhimmannu yeroo ammaa kanatti baay'ee dhiphaa ta'aa jira. Madda yaadota ijoo dhimma jaalalaa irratti isiniif hin kaase argachuu yoo barbaaddan kitaaba afaan Ingiliffaan Forever Time for Love bara baraaf yeroo jaalalaa kan jedhurraa argachuu ni dandeessu. Kabajamtootaaf hordoftoonni qophii Oromiyaa 24 illee yaada obboleettii keenya qixa sirriin ishee qajeelchu komentii keessaniin akka keessanii fi kabajaan isin gaafachaa jireenya keessatti gaaffiiwwan hedduu waan nama mudatuuf obboleettii keenya deeggara. Egaan qophiin guyyaa har'aaf isiniif qabadheen dhiyaadhe kana fakkaatti. Namoonni chaanalii keenyaaf haaraa taatan anaa dhufuu kun Oromiyaa 24 guyyaa guyyaatiin seenaawwan jaalalaa xalayaa jireenyaa fi qophiiwwan adda addaa isiniif qabannee dhiyaanna. Isinillee xalayaa jaalalaa fi seenaawwan jireenyaa yoo qabaattan lakkoofsa bilbilaa keenya descriptionii jalatti argamuun karaa teelegiraamii nuuf erguu ni dandeessu. Feessuuf qindeessuun kan isin waliin ture an gammachiista shoomeeti. Qophii gara biraatiin hanga walitti deebinutti nagaan tura. Waaqayyo addunyaa keenyaaf araara haa buusu. Horaa bulaa. Ayalaalatu shaakee ayalaalatu ayalaalatu waayoo. Warri kun warri kun warra yaabee tufaadha balballi isaanii. Ani takka si dagadheen beekuu naan jedhe. Ani maqaan koo FY kan jedhamu kanan jiraadhu Saudi Arabiyaa keessadha. Hiriyaa jaalallee koo jalqabaa waliin waggaa 2 ol waliin turre. Osoo qaamaa waliin beekiin akka nama wajjin dhalatee guddateetti jaalala keenya waliin dhandhamanna. Turtii waggaa 2 kana guutuu keessatti fageenyi keenyi homaa sababii nuuf hin taane. Anis baay'ee waan isan jaalladhuuf innis waanuma baay'ee na jaallatuuf waadaa waliif seennee jireenya keenya haaluma kanaan itti fufne. Turtii kanaan booddee guyyaa tokko garuu hiriyaan koo tokko bilbiltee akka inni hiriyaa gara biraa baafate natti himte. Anis dubbii kana amanuu waan hin dadhabeef jaalallee koo kanan gaafadhe. Innis anaan akkamittiin amanuu dadhabdaa kan ani siin jedhu dhiistee dubbii namaa akkamittiin dhageessa jedhee as deebi'ee anatti dheekkame. Anis sobanii namoonni nu gidduu seenanii anaa fi isa gargar nu baasuu barbaadaniiti jedheen dubbii hiriyaan koo akka obboleettii isheetti natti himteen dhiise. Otuma haala kanaan jirru jaalalleen koo kun guyyaa tokko bilbilee ani siin jaalladha. Maatii kee garuu hedduu nan sodaadha jedhe. Anis maali maatiin koo kan sodaataman namarraatii addadhamoo yoo na fuudhuu barbaadde isaanitti ergadhu jedheen deebiin deebiseefi. Innis jaalalli keenyi waggaa 2 waan fixeef kanaan booddee anis maatii keetti ergadheen siin fuudha naan jedhe. Anis tole jedheen har'amoo bor maatii kootti jaarsa ergata jedheen yeroon eegu bilbila isaa na jalaa cufate. Irra deddeebisee yeroo hedduu yaalus homaa isa argachuu hin dandeenye. Anis haa ta'u jedheen itti dhiisee otoon obsaan isa eegaa jiru turtii yeroo muraasa booddee wanta